Dhufaa kana wajji wal lolle. Akkasitti gaamma lafa Balkans jaantanarraa nu kaasaniiti karaa Waarsoo kana wal eegalle. Gaafa san lafa ammaan tana Poland jaantanatti. Xayyaaraan kaase boo, dubbiin jabaattee eeganurra jabaatan ka'a. Xayyaaraa kaaseetii laal dakkan dakkaa godhee lafa ammaa Yuguslaaviyaa jedhaniin tana hunda keessaan boo gugguysee Karkeeziyaa kana bombii guyyaa irraa abbaa 12 haraa gurguddaa kana. Kanin xayyaaraa oofu ka bombii darbus anuma. Xayyaaraa dhaabeetiin as utaalee bombii gad darbee maas deemee xayyaaraa oofa. Si baasaa? Akkasittiin duuba oofaa ture awoo gaafa saniin hedduu dalagee dalagee awoo mana dhukkuba. Bar xayyaaraa hoggaan achi lafammaan tana bolka lafammaan tana Polandaa tana Jarmanii fi Polandaa jidduu kaaseettiin xayyaaraa guddaa kana ballaal marii isaa osoon akkana godhu osoon akkana muka dhedheeraa kana jira ammasis muka dhedheeraa baarsaafii fi aboo birbirsa gurguddaa kana muka faranjiiti. Maqaa isaanii tokko tokko hin beeku ani lafumatti hin gallaalu malee an xayyaaruma irraan jira malee lafa bu'ee hin beeku. Samiirraa amma hoggaan gallaalu mukni sun muka birbirsaa fi baarsaa fi biyya teenyaa ni fakkaata. Akkasitti kana osoo garagalchinu osoo garagalchinu osoo garagalchuuti amma hoggaan akkana jiru hidda tokko na dhufa laal bikka tanarraa gaafa san hidduu tokko utaalee toorataa na dhufe. Mukarraa hin garagalcha, mukarraa osoon akkana mukarraa oofu mukarraa oofu. Lolli ni dhume. Achi boodaan ammasiis ani dubbiin lafaa tunii fi dubbiin samii tun bikka hundatti kana saaruka wali haranii na galaafachuun ooltu jeetiin baara irra gale boo. Dooniidhaan baara irratti gale. Kalluunumaa fi kana nyaachaa baara irra turre. Osumaan baara cinaa deddeemu illaanuu dubbiin hoggaa si eegaltee sit dhiiftu lolli Koroshiimaadhaa ta'e ammas ka Ameerikaadhaa qumbulu durriyyaa Koroshiimaadhaan jira. Koroshiimaa isaanuma cinaa baararra yaaboo bombii guddoo sana achi gadi lakkisa. Akkasittiin achirraa ce'ee gaafa sani gaafni inni Afrika gale. Afrikaa ittumaan dhaladhe malee bikkiniin itti jiraachaa ture Awurooppaa ta'uu na beeki. Si galee? Ma hoggaa akka na laaltu nama xayyaara oofuu ture fakkaadhaa? Ay, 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 ay. Wayyaa jasada yeroon isaa itti deemte. I am sorry. I am sorry boqqolloo. Dhiisi. Gaariidha duuba. Gaafaan xayyaara oofu san silaanaa fi ati wal garree, solaanaa fi ati wal garree gaafa san bikka sanitti isin arke. Haasoma guddaan godhu bar bombuma takkaan isin jidduu gad darba. Dabbagaas tokko isin gaha. Dabbagaas tokko isinit darbinaan isin gaha arrayyaame jechuudha. Hafuurri hafuura baafadhe. Gaafa waraqaan itti barreeffatan hin jirre kartoona irratti "Oromoo shall be free" jee fannifatee isiniif qabsoo godhaa ture bar. Nama laafaa na seete amma. Bas haa taatu, dubbiin akka feetee haa taatu nama sani. Har'a akkasitti hiree san hunda nu dhoorkitanii har'aan tana kunoo teessuma Oromoo takkallee irraa nayyaamtan akka qooda irraa fudhannu nun gootan. Isin manguddoon tattaa'aa jettan yeroo shabaabaati, yeroo qeerooti, yeroo qarreeti jettan. Waan silaa namni akka kiyyaa kun faan haasa'uun barbaachisu namni kun waltajjii adda addaa gaggeessine jee silaa waa'ee siyaasaatis namoo siyaasaatii dhiisanii silaa warra dachii qotuus warma dachii qotuu dhiisanii daldaltootaas daldaltootumaa dhiisanii silaa dhalaan daribeen mana namaa dalayduus manuma namaa dalayde. Galgala namni kun online kanarratti as ba'e wooman jirre haasawa hundi. Ka siyaasaa kara irraa deemtuu fi kara itti deemtu hin beekne waa'ee siyaasaa haasawa. Aboo nu burjaajeessitan obboleessoo. Osoo namni gurguddaan akka keenyaa kun jiruuti waa'ee siyaasaa haasoftan. Waa'ee siyaasaatis warma siyaasaatii dhiisaa. Waa'ee hojii manaatis haadha manaatii dala hojii dhiisaa. Waa'ee dalagaatis warra dalaguu dhiisaa. Qotatee bulaan.